Lema Megyar Sahab. Mootummaan kun tajaajila warra re'ee ture hunda gan'aana irratti aangoon hafu tokko iyyuu hin jiru. Aana irratti tajaajilli jiru hundumtuu gandatti gadi bu'uu qaba. Guututti. Waan gandarratti saafin hin qabne qofa komiidhaaf qofaadha aanaa kan deemu qabu namni kenna. Tajaajila hunda gandarratti irra jiru. So eebuu tajaajila isaa kan hiiku cimsa guddaa kan jiru jechuudha. Humna dinagdee naannoo keenyaa kan gadi lakkisu amma potenshaalii keenya riliizdi kan ta'u amma gama hundaanuu cimsa guddaatu godhama jechuudha. Dinagdeedhaan jiruuf jireenyaan magaaloo muudhaan cimsa gaggeeffama jechuudha. So hoggansi gandarratti ramadame kun hoggansa uummata keenya hiyyummaa irraa karaa badhaadhinaatti cimsuudha jechuudha. Karoorri ittiin hogganamus karoomsi cimsaati jechuudha. Hoggansi kun hoggansa tiraansformaatiif ta'e ta'e wanti shamiigoonu ganda giddu galeessa godhata. Tokkoffaan karoorri waan jedhamu akka Oromiyaatti karoora gandaati. Lammaffaa raawwiin hundumtuu ganda giddu galeessa godhata. Raawwiin hundumtuu gama hundaanu gama dinagdeetiin gama siyaasaatiin gama hawaasummaatiin gama hundaanu jiran gama qonnaatiin gama industiriitiin gama seektara tajaajilaatiin gama turizimiitiin gama ayitiitiin hundumaan maayiningiitiin hundumaanuu albuudaan kan jiru raawwiin hundumtuu ganda giddu galeessa godhata. Sadaffaa hordoffii fi deeggarsi hundumtuu ganda giddu galeessa godhata. Daawwannaan godhamu hundumtuu oduun miidiyaan hojjetu hundumtuu ganda giddu galeessa godhata. Hoggansi godinaa aanaa deemee deeggara hin jedhamu jecha. Hoggansi naannoo aanaaf godinaa magaalaa deemee deeggara hin jedhamu. Hoggansi aanaa, hoggansi naannoo, hoggansi godinaa hundumtuu kan deeggaru, hoggansi magaalaa kan deeggaru, kan hordofu, kan daawwatu, kan jajjabeessu dandaaf ganda qofa. Arfafaan waa hundaan empaawar kan goonu ganda. Aangoodhaan, leecalloodhaan, humna namaatiin, bajataan waa hundaanuu kan cimsin, kan empaawar goonu ganda. Aangoon gandaaf hin kenname, tajaajilli gandatti hin gadi hin buune jiraachuu kan jiraatu. Sharafaaf inni dhumaa iddoon cimsi tiraansformeeshinii itti raawwatu. Milkaa'in itti raawwatu ganda ta'a. Ergaqsoon Oromoo qabsoo dhiiga lafee lubbuu ilmaan Oromoo fi qabsoo Oromoo bal'aadhaan daangaa irraa bahee dhufee giddugala biyyaa erga galee giddugala biyyaa kana keessatti akka inni oolee bulu taasisuun dirqamadha. Sanaaf immoo waan amma nutti dhufaa jiru kanaaf waan amma keessa jirru kana qalbiin wal hubachiisuun barbaachisaadha. Waliin teenyee nutti toles nutti toluu baates ajandaan keenya ajandaa Oromoo erga ta'eeti waliin taa'anii haasa'uun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Maaliif qabsoon Oromoo guddateera. Oromoodhaaf wanti gaarii dhufee jira. Garuu immoo kanuma keessatti immoo har'allee namni keenya harkatti miidhamaa jira. Oromoon dararamaa jiru, Oromoon du'aa jiru, gola Oromoo keessatti dhiigni Oromoo dhangala'aa jiru har'allee akka sallaayyootti kan laalamu miti. Yoo kuni nutti dhagahamu ta'e warra hooggantoota siyaasaa Oromoo warra mootummaa ta'anii biyya bulchutti illee nutti dhagahamu ta'e salphina guddaadha kun, yakka guddaadha. Kanaaf qabsaa'onni Oromoo, jaarmiyaan Oromoo haa xinnaatu, haa guddatu, qabsoo Oromoo as ga'uu kanaadhaaf hunduu hamma humna isaa gatii kaffalee gumaachee jira. Qabsoo itti laffa'ee, itti xaaree, itti buttutee asiin ga'e kana yoo mataan godhatu ta'e, yoo firiin godhatu ta'e, ijaan godhatu yoo ta'e sana jechuun Oromoo lafa dhaabee Oromoof tasgabbiin fidu, jijjiirama fidu yoo ta'e gatiin qabu. Qabsoo akkasumaan itti dhama'amaa bahe waan ta'eef teenyaa laallu dubbii kana haa fixannu. Yoo nuti dubbii fixachuu baanne dhukkubni Oromoo nu gidduu jirti. Har'a diinni Oromoo hin jiru. Nutu deebinee diina Oromoo ta'aa jira. Maaliif harka keenyatti erga dhiigni Oromoo dhangala'e, erga lubbuun Oromoo darbe diinummaan Oromoo kanaa waliin jiru. Kanaaf fala Oromoodhaaf fiduudhaaf oolte nuti teenyee waliin haasa'uun fixachuun dubbiin kee fixachuun barbaachisaadha jennee waliin lafa jalas dhuunfaadhaanis waliin mari'ataa turre qalbiin gaarii jira dhugaa dubbachuudhaaf. Anaafis onneen natti horee jira. Ammas guyyoota darban kanas yeroo teenyee waliin mari'annu wal kasasuu kakkaleessaa miti. Hunduu ofitti fudhateetu akkamitti saba kanaaf fala haafinnu kan jedhu rakkinaa fi wanna tokko tokkotti darbachuu bira dabarre qalbii gaarii fi miira gaarii waliin haasofnee jirra. Kun waan gaarii nu gidduutti biqilchee jira jenneeti kan dhabanne. Wanti xixinnaan nu gidduutti keenya mee fidaa garaagarummaa keenya haafinnu jennee garaagarummaa baay'ee dhabne. Haafinnu jennee mee
wan makabnu ati oromof maliyadda ati oromof maliyadda oromo mala kata howita jidam ni hundi kenya koba koba tigafatam gafa wori tifin hundu tokof tokko so mali redu kumni kenya ngiddu tigara garuma kan fidi ideology da kanjenne in abame laki oromo daf kara kanatu faida fida karana tiradem to sirrimiti akanjenne isas badaban agar irga kanate mali gara garuma kenya kanaf wan amalalu tokko tokko wan tokko wan tinuti abu kamnu wan oromo nim barbane dura abachu nu ranjira tundi kenya yu ini warri motum mata ne jirrus warri parti siyasa ta ni jiranis oromo na laba kanan barbade wujute ini kamali fundu rada bat oromo sira kanan barbade wujute ini kamali fundu rada bat oromo nu barbade kun nu gidduti wal abbe fidun ranjira gara garu ma fidun ranjira imma gudda imma strategic de imma igre walin kaachu tunu ranjira ta wan titin na kanan rat garu wali ha gallu jenne wali galle jir ini lama fan wali tikabam ne sagal wali ka kan nefis falin uf sagal wali ka katame yume ka tudiga madufe sena kap soromo ke sat amma wani tikabanne kana jallennes jibines yo jarmian romo gra tokko tidufe yo dende adde cima tokko qabachu inni harata mo borta anumbe dem satu fida yo namni wali nasa gara wal bara wali tikaje tu wala manani wali no jechu yo wali tidufne kaset wali nasa dem sababu tin wali namanne finjuru wal amanne danta romo da wali no jenne njuru yo tahe tahe romo adde cima tokko qabachu tu rajrata har oromo dugu biye kana keset survive gode oromo biye kana keset firasa abdi nasa dabase bare wani samalu argate jiraachu daf tokkote edemu to rajrat tokkote ta wahun dere tokkote woni danda wanti titin nangara garu ma jiraachu mala wan danta oromo se gudarati garu tokkota ani woni jechu danda kana ka wonne jir uji mana ha godan gara tokkota du namni gara tokkoti du fuje dulle ho jirat hala do tasgabida o fa qurat jinne jirra ini lama fa nuful bro filan nujur yono undu omo da fo jeneta nugi dutti mali voldur gomnan ti mutu voldur gomun kenya bicharo gaba guliti ti bitame guliti ti bitame abalu kan jeda musagale ku dan kada kabate parlama de mudanda abalu kan jeda mu partin to ko sagale shan kabate parlama de mudanda sagale ku dan is digde mas kabate parlama de mun wagga shani murmata iyu danda amale mutu mata undanda mutu mata undanda sagale jigaru sagale oromoti kanutu mutu mata undanda sagale oromo ra argame to ko gone kan oromo to komsu dendo kon oromo gachana ta udendo protect go uta dendo gochu dendo to nora jirat wanti yada wali gal wal gibti yo gara to kot dem sake sa wali tibinna gara to kot dubur har ala chu dendo bishachu qaba qalbin tay mare chu qaba nam sena duba debe qora chu qaba wan egerelle strategy walu qaba chu qaba sanan dufu qaba jinne aman nam malle kanato ta utu rajrat male chirichalo dan party digi dama sudduma qaba ne oromo protect go dendo dende hata uti garu wanti ji amura sabo den uti gudu dende qalbi kanan mira kanan amma jalqamne kanan yo walino jen oromo center of violence isa madi mafilanno filanno kana ke somali namni jalami da mali frakkan wanti kana olis dalachu denda deme deme mo ango biye kana yechu sagale sagale murta kanaf wan party tokko party lama tonte sagale oromo kanin arcane kanin bitinno ni mal gonet tokko tane maka dadda yo qabane tokko tane akami oromo protect gona kanjet amalle ratolin hawo jennu nugidutti walfalmini fi wannu nakasi jiraachu nirranjiraatu kee suma waan oromo miidhu nirranjiraatu kan jedhu qalbii gaariidhaan irratti walii gallee jirra namoonni keenya yeroo dheeraadhaaf wal dhabaa turan hoggantoonni maqaa gurguddaa qaban qabsaa'onni oromoo turanillee amma miira gaarii fi sammuu gaariidhaan laphee gaariidhaan walitti dhufanii waliin mari'achuu jalqabnee jirra kun waan gaariidha kana cimsuu qaba itti fufiinsaan hojjechuu danda'u nurra jiraata egaa paartilee amma kana ga'u saba guddaa amma kana ga'u hoggannu mitiiti maatii keessattu seera jiraachuu qaba akkat wolin jiraatu maati ke sey ilma hamad jira ilma daba jira ilma gari jira ser jira chuka ba ser nubitu ser ha kawan rule of the game akam to jin kanje sana bere bere garu danyan ke nyemu enyu ataw oromo ha angi sinu amalle danya kan tawu yo mi rakasitin gara to kotu dufne oromo da fojje chuka amle to jinnu akasan gadida kana ke sa to kobe he fala bra fi ka dandi bra barba de wote oromo na debu kam gurra ke nu fin kam enyu ke nyaf lewte gurra ke nu fin kam bitinna on kale sayu nu rakise jira udara rejra arayu duati nurran afne resto ko te debi iti kana qabdu ko tinu tin dufin nutin demin je chure ndu qabon de kenya oromo kanaf danya cima ta utu rejra ta qirron oromo ayun oromo bekan oromo sabni oromo gutun yo inni nu qabu bate sangari danu kesa jira chu danda malif kale sayu sagal wali ka kanne etu laganga hin chabu mititi ka ko wal jala digne ro wal jala diga dufne ro inna magaro kasta jere iyadu iya sira ka wachu kamna sanake sanamni bahe demo hojrate ufin demo male faida oromo qabate demu ranjara tu anta ef akasitis wali hagalu jenne jirra wali sgalle jirra
uguma wanti kun ala chuka mal jenne wali galle yo oromo na ralle chininsu ke sejra chininsu kun yokin ala ta yokin ingata ta jen akani gata tus akani ala tus godu kan dan donu inama asjiru wali jen akani gata tuf manan banin kapso ne nuti akani ala tu godu ka sabni ke nyu gargaru ka hayun oromo be kan oromo nu gargaru ka e nyi yu kana keset akani badu marban hundu oromo fatama ejra hundu oromo gati ka fale ejra namni kana kesati gatin ka bujeda me cinatti gatamu injiru jarmian siyasa oromo kamiyu garu wali gala walu bacha wanti to ko le wanti tinna nutin to le lojrate denda oromo isaboru isa egre ilala wal denda ani politika jechu wal dendau male hundu galappe kenya gara kenya kesati madaba idi banne dem garu oromo fujechamu bulfan indende denda u bibachu denda u da wanti kana wanti kuna kanit alatu nujinan kapso kalisas kapso ni asingenye kun akani dufu yo ajandan siyasa oromo ke oromo ke satin umin fitatin utitenye eto na masada fanda balatin enyu nu fitun dandau rakka na rakko tigashin saba kana lewante kana hujjechu nu rajrata sana fi mohon dikenye nan kara amajal qabne kana ila fila medal wal agahalle wal kabajalle mari hanne fitan jenne kana abdanu kana fi mo alkani guya hujjechu qab kana ala wante de mame hujjeta oromo daf faida fi dun dandau wan samona tokko fi dun danda karu farawara fala fulda fi dun danda wante kun akka majal.